Waan gama Rabbii isin dhiheeysu. Waan Rabbitti isin dhiheeysu hunda isinii himu malee hin taane jedhan. Waan ammoo Rabbirraa isin fageeysus isinii bayaansu malee hin taane jedhan. Wamaa min xaa'irin yaxiiru fi samaa, shimbiroo samii keessa barartu, allaattii barartullee nabiin ilmii irraa nuu himan jedhan sahaabonni. Akkana shari'aa waa hunda uf keessaa qabdu jechuudha. Waan ilmi namaa itti haajamu, diini fi duniyaa, duniyaa fi aakhiraa, jiruu fi jireenya, oollummaa fi hawaasummaa, waan ilmi namaa itti haajamu hunda shari'aa of keessaa qabdu jechuudha. Akka namni itti nyaatu, akka itti dhugu, akka itti uffatu, akka itti sagaraa seenee bahu, akka itti masgida seenu, akka itti masgida irraa bahu, mana isaatii hoggaa bobba'u ganama maal juu akka qabu. Jalarraa ilaa gubbatti shari'aan islaamaa waa hunda adda baafte. Abbaan Rabbi beeyses beeke, abbaan wallaalees wallaale. Sanirraahi wanni ijoon jabduun takka waa'ee maatii ilmaanii jechuudha. Waa'een ilmaanii waan laafaamii beeka. Waa'een ilmaanii jireenyaa fi dhabamaa beeka. Yoo waa jiraatu, yoo waa dhabamumaa beeka. Ilmaan boru si dhaalu, ka maqaa kee dachii tana irratti hambisu. Ilmaan boru biyya dhaalu, ka jiruu itti fufsiisu. Ilmaan jiruu itti fufsiisu. Ilmaan sani, ilmaan har'a guddifnu kun ilmaan sani jechuudha. Fashalli har'a guddisa keessa fashallu fashala amata 50 fi 100 as deemuu fashalla jechuudha. Fashala laafaame. Akka diinitti illee, akka jirutti illee, akka jireenyatti illee fashala jabaadha. Tanaaf islaamummaan waa'ee daa'imma irratti wanni xiyyeeffataniif kanaafi. Ilmaan kanaa boru biyya tanaan dhaabbata. Ilmaan kanaa diin kanaan dhaabbata. Ilmaan kanaatu jiruu itti fufsiisa. Yoo namni si harkaa fuudhe kun laafaa ta'e, namni jiruu si harkaa fuudhe kun akka diinitti illee, akka duniyatti illee namni irraa fuudhe kun laafaa yoo ta'e, wanni fuudhanis akkasuma takka laafti jechuudha. Lakkuma namni qeebalu laafuun wanni laafaa deemti jechuudha. Lakkuma namni qeebalu jabaatiin cimsee itti fufuu jiruu itti fufsiisuu danda'a jechuudha. Kanaaf islaamummaan diinu duniyaa wal aakhiraa beeka. Diin duniyaa aakhiraati. Diin aakhiraa qofaami. Diinu duniyaa wal aakhiraa jedhaniin. Akka ilaalcha amantii takka takkaatiimi, waanuma ruuxii, waanuma warra samii. Warra samii nuti maalitti beeyna'u? Miskiina, nuti akkamii waa warra samii dalayna, waa dachii dalayna, waa warra lafaa malee. Warri samimmaa samiin abba qabdi akkanuma kanaafi aangoo waan samii dalaynuu nuun qabnu hubannuti. Isin waan boruu malee, waan aakhiraa malee, waan duniyaan beeytanii jee namtichi tokko abbo. Beeki, nu arrabsuuf hin jennee beek, nullee laaffisuuf hin jennee beek. Amantuma akkasitti hubata inninuu. Amantiin tun waanuma guyyaa boruu, waan jannata wajji wal qabatu, waan ibiddaa, waanuma qabrii, waan guyyaa boru, amantii waanuma san haasoyti jechutti hubateen akkasii hime. Bara isaafis sirreessinee turre. Akkasii hime namni akkasii tuula amma akkasii yaadu akkasii hime. Afoosharraa kaaftee ilaa bulchiinsatti. Miskiina, jayni huqqate abbaan fakkaatu. Wanni tokko maa farraxnaa fil kitaabi min shay. Afoosharraa jiruu fi jireenya, bitii gurgurii. Qotuu fi horsiisuu. Wanni tokko, ahkaamni tokko ka shari'aa kana jalaa bahe tokko illee hin jiru. Shari'aa maramtee hujirraa galtee bakkuma masgiidaa qofa deebite nuti dhalannee bara. Akkanan turree beeki, bulchiinsa turtee beeki. Akkasii hubadhu. Kanaaf waa'ee daa'immanii xiyyeeffata. Nabiin sallallahu alaihi wasallam وينهى عن التفريق بينهم وبين أهليهم. Ilmaaniif maatii isaanii adda baasuu toleen jedhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Maatii fi ilmaan adda baasuu, haadha fi ilmoo adda baasuu ni dhoorkan. Karuma sababuma fedheenuu haa ta'u. عن عبد الرحمن الحبلي أن أيوب كان في جيش. أيوب gaaf tokko waraana tokko keessa ture, jeeshii takka, duula wahiid. Duulli kun akkuma isin beektan cabuu jira, cabsuu jira, injifatamuu jira, injifatuu jira, booji'uu jira, booji'amuu jira. Boojuutu argame. Hoggaa boojuun argamte, fafurriqa beyna sibyaani wa beyna ummahaatihim, haadha fi ilmoo adda baasa. Kun ilmoo fuudhe, kun haadha fuudhe. Boojuu tana keessatti haadha fi ilmoo adda baasan. Fara'aahum yabkuun, ijoollee boochuu arge, haadha boochuu arge. Faja'ala yaruddu sabiyya ilaa ummihi, tokko tokkoon irra dhaabbatee ilmoo haadhatti deebise. Wayaquulu inna rasuulallahi sallallahu alaihi wasallama, nabiin keenya, qaala man farraqa bayna alwaalidi wa waladihaa, bayna alwaalidati wa waladihaa, namni haadha fi ilmoo adda baase, farraqa Allahu baynahu, Rabbiin adda baasa jidduu isaatii fi jidduu nama inni jaalatuu guyyaa qiyaamaa Rabbi adda baasa jedha. Nama haadha ilmoo adda baase, sababuma fedheen haa ta'u. Akkanatti rakkoo daa'imarra geessu yoo haadharraa baate, yoo maatirraa baate, daa'imni tokko rakkoo isa mudattu waan beekaniif, nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam nama haadha fi ilmoo adda baase isaa fi waan inni jaalatu jidduu Rabbiin guyyaa qiyaamaa adda baasa jedhan. Kanaaf ijoollee irra xiyyeeffatan, nama adda baasuu dhoorkan. Wafii riwaayati Ibn Maajaa kitaab tijaaraat an Abi Muusaa qaala la'ana Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, Nabiin ni abaaran, man farraqa beeyna alwaalidati wa waladihaa, nama haadha fi ilmoo adda baase ni abaaran Rabbi. Nabiin sallallahu alaihi wasallam Rabbi rahmatarraa isaan haa fageessu jedhan. Wa beeyna al-akhi wa akhiihi, obboleessa fi obboleessa illee ka adda baase, daa'imman kan obboleeyyan fi obboleeyyan isa adda baasan, sababaa fedheen haa ta'u, nama kana ni abaaree jedhan. بل إن النبي صلى الله عليه وسلم يمنع الجلوس بين الطفل وأبيه في المجالس. Kana qofaami, hatta teessuma akkatteen ilmoo fi abbaa yoo wajji jiraatan, ilmoo fi abbaa adda baasuu dhoorkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni biroo jidduu taa'ee ilmoo fi abbaa akka adda hin baafne, teessuma akka teenyu kana, daa'imni yoo jiraate, ammas daa'imni abbatti akka aanee taa'u, abbaa fi daa'ima san jidduu namni biroo akka hin teenye. Kuni adaba jabaa jedhaniin. Namni ijoollee nama guddaa wajji taa'uu qabdi, akkuma jenne waan irraa baratte. Maatiin ammoo ilmoo ofii isaanuma akkaataa isaa beeka. Waan inni fedhuu fi akkaataa isaatis maatiin beeka. Saniifuu maatitti aanee taa'uu qabdi ilmoon sun. Kanallee Nabi sallallahu alaihi wasallam irratti xiyyeeffatan. Ammas ilmoon haadha abbaa wajji yoo adda baasan bakka teessuma kanatti. Ni zigaalti, ni qaanfatti, ammas qalbiin silleen harkaa facaati. Dhiiroo, yoomuma bakka tanaa kaanee abbaa kiyyaa walitti aanna waan ju'uma olii gad qabdi malee umaan fayyadattu bakka kanarra. Teessuma keessatti hatta ilmoo fi kana godhuutu haga teessoon dhumtu. Maal jedhan? Laa yajlisu rajulu Yenuma mokkoreeti. Dhagaan natti hin fakkaatu. Kanaatu waan kanatti hojjeta. Maali? Akkas godhan. Lidhalika rahima rasuulu sallallahu alaihi wasallam, nabi alayhi salaatu wassalaam ilmoo tanaaf rahmata godhanii akkana jedhan: laa yajlisu rajulu bayna arrajuli wa ibnihi, akka namni hin teenye abbaa fi ilmoo jidduu, fil majlisi, teessuma akkanaa keessatti jechuudha. Laa yaxillu lirajulin, hadiisa kana hedduu fidan. Laa yaxillu lirrajuli an yufarriqa bayna ithnayni illaa bi'idhnihima. Kana qofallee mi, adabni teessumaa hedduu. Nama lama ka wajji taa'u namni tokko akka addan baafne yoo hayyama isaan gaafate malee jedhan. Nama lamaa namni wajji tattaa'u, nuti amma darsumaa waliin nu fide, yoo feetan wal beekuu dhabullee ni mala. Ammoo nama lama ka waliin taa'u namni sadaffaa tokko yoo dhufe jara san adda baasee jidduu taa'uu akka hin qabne yoo hayyamsiifate malee. Hatta saffii masgidatti illee akkas ture beeku. Adaba teessumaa jedhaniin akkana nabiin ilmootti xiyyeeffatan. Wayabtaciduu kasiiran an lawmihim wa citaabihim. Qajeeloo dhageeffadhu bakka kana. Nabiin hedduu irraa fagaatan ijoollee komatu komatu komii waan jedhan komii guddisuu irraa uf eegan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yoo waanuma xiqqoo badde hunda, waan dogoggoruma argame hunda irratti yoo komii heddummeessite gatii dhaba, komiin teetuun gatii dhabaa deemte. Dhiisi, inni amaluma isaati akka jedhan. Haatinis ijoolleen dhiisaa irraa amaluma isaati akkana akka hin taane, ijoolleenis amala kana sirra bartee afaanumaan alaan ala malee humallee nun godhu, alaan allisalleen ammoo hagas maraa mi jettee waan kana qaama godhatti. Guyyaa loltee fi guyyaa ati toltellee ijoollee bira wal qixa. Akkas hin godhinii, komataan oolin. Inna kasrata almalaama, komii heddummeessuun sheenaa nama fiddii jedhan. Ijoollee xixuun, ammas xixuu oofaarra baasanii xixaa ooluun, ammas adabuun, waan adda addaatiin ijoollee adabuun, hujii fokkataa ati irratti adabde san akka ijoolleen itti fuftu taasisa malee akka dhiiftu hin taasisu. Qotaa keessa nama galcha. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أبعد الناس عن ذلك. نبي صلى الله عليه وسلم hedduu bakka kanarraa fagoo. Ijoolleen komatan, naman komatan, komiin heddummeessan. إنما يغرس في نفس الطفل روح الحياء. Nabiin qalbii ijoollee keessa suutan akka isaan wahirraa qaanfatan suuta qalbii isaanii keessa naqa nabi sallam. Akkuma ofii qaanfatanii waan tokko dhiisan san suuta qalbii ijoollee keessa galchan, akkas godhan abadan. فما كان يكثر العتاب, hedduu komiin heddummeeysan, komiin heddummeeysan. وكل هذا ظهر في أنس بن مالك. Waa'een kun Anas irratti qaceelloo dirree nuu bahe. أنس بن مالك الذي يصف التربية العالية التي رباه عليها الرسول صلى الله عليه وسلم. Guddisa bareedaa nabiin irratti nama guddisu Anas wayta nuu himu achirraa qaceelloo beekuu dandeenya. Hadiisa kana dhaggeeffadhu qaceellotti. فيقول. Khadamtu nabiyya sallallahu alaihi wasallam 10 siniin, amata 10n nabi khaaddame jee. Daa'imummaan bira dhufe, bira guddate, amata 10n kaaddame. Wallaahi maa qaala lii uffin, takkaa guyyaa tokko ish naan hin jenne nabiin jee sallallahu alaihi wasallam. Amata 10 keessaa guyyaa tokko jecha qalbii nama cabsu, jecha ish ju takkaa naan hin jenne je nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaa lima sana'ata, maaliif akkana gootellee takkaa naan hin jenne. Waan silaa godhuu hin qabne tana harkaa taate maaliif goote takkaa naan hin jenne. Waanin silaa godhuu qabu tanin godhuu oole, waanin hojjechuu qabu silaa tanin hojjetuu oole, maaliif hojjetuu oolte naan hin jenne. Waanin dogoggoraan balleessillee takkaa maa akkana goote naan hin jenne jedha nabi alayhi salaatu wassalaam. Amata 10 keessa guyyaa tokko maaliif akkana goote, maaliif akkana godhuu dhabde takka naan hin jenne jedha. Maal isaan aaruu dhabaniiti? Innamaa ana basharun mislukum jedhanii beeku, an namuma akka keessaniiti jedhan. Yaa rabbi jedhan, ani nama jedhan, waanuma nama gammachiisu na gammachiisa, waanuma nama dallansiisu na dallansiisa, waanuma nama yaachisu na yaachisa. Naman an ummata kiyya kana keessaa abaare, aaree abaare, yaa rabbi abaarsa kiyya san eeybatti jirjiiriif jaata. Akkas jedhanii beek, ilmuma namaati, nin aaralle. Nama nan aaree abaare, yaa rabbi abaarsa kiyya san rahmataa fi toltu jirjiiriif jaata. Tarbiyaadha, leenjisaatu akkana, rabbiitu haala bareedaa kenneef. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Fabimaa rahmatin min allahi linta lahum ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. رحمة ربين قلبي خيس سخايف إساني لافتجي، رحمة خلق بان. فما أمرني بأمر، رواية akkana jette: waan tokkotti na ajajanii yoonin an dhibaawe, waan san dafee hujitti hiikuu baadhe, ow dayyacatuhu, yoo hujumatti hiikuu baadhe, yoo waa turee dhibaawee hujitti hiike, falaamanii takkaan na komataniin beekan. Fa'in laamanii ahadun min ahli beeytihi, hattaa maatii isarraa namni yoo na komatillee, maa akkana goote yoo naan jee, qaala nabi sallallahu da'uuhu, dhiisa. Falow quddira, odoo murtiin waan kanaa rabbi biraa dabarte, ow qudiya, silaa wanni kun rabbi biraa murtaawe, an yakuuna kaana jedhan. Waa takka mucaan kun humaa irraa ooluu hin danda'u, odoo rabbi biraa dabre wanni kun numa godha mucaan kun, kanaafuu hin komatinaa, dhiisa je'ee namallee irraa dhoorkaa jedha. Namni na komatullee narraa dhoorkan jedhani, dhiisaa, rabbumaatuun katabinii jedha, odoo rabbiin katabee numa godha jedha. Namni tokko jechuun ni malaa jedha, akka amma ati jettu kana, takkaa ijoolleedhaan loluu dhabuu kana, takkaa ijoolleen maa akkana goote jechuu dhabuu kana, yoo nuti har'a kaanee akkas dalayna jennu, ijoolleen teenya inumaa irraawuu jallattee mataa ol qabattee ajajuu dadhabnaa. Wanni kun waan ijoollee warra duri malee ijoollee ammaa tana wajjiin deemuu hin danda'u jechuun numa malaa jedhan namni. Yoo akkas taatelee, Anasis ijoollee ture, Abdallaa ibnu Abbaasis ijoollee ture, Usaamaa ibnu Zaydis ijoollee ture, daa'ima turani. Hundi harka nabirra guddatanii, akkaataan guddisa isaanii akkuma amma qaraane kana, nam tokkollee nuu ijoollee san keessaa jallate maaliif hin arginiya? Yoo akka adeemsi sun sirrii ta'uu baate, silaa ijoollee sun bifa kanaan bareeddee ni mul'atti. Irra bareedan karaa guddisaa, irra bareedan karaa guddisaa akkaataa nabii keenya Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kana sirreessuu fi bakka takka takka wanni godhuuf wanni uf cinqan hin jiru. Irra bareedan karaadha karaa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana qofaame, namni dogoggora qabu dargaggeessarraa ka dogoggora qabulleen gaafa isaanii argamee jiraa beeku. Hikmumaa wal'aanan odoon loliin, osoon xixin, osoo oofaarran baasin, hikmaadhaan wal'aanan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Gurbaan tokko Nabi dhufee, "Yaa ergamaa Rabbi, waan ulfaataa beek, waan nutu amma hin jenne beek, ani zinaa godhuu fedhaa, naa hayyamaa," jee bar. Zinaan hayyama ta'a, laakiin dubbii ulfaataadha. Ati amma nama guddaanuu akkas hin jettu, abbaa keetilleen hin jettu, imaamalleedhaan waan kana hayyama maal hayyamuu danda'a? Sila hayyama naa kennaa, zinaa dalaguu fedhaa jee. Dubbiin ulfaataa beeki, namni ni lolaa'u beeki, baalage ati nama akkami namaan jaa'u, namni daqiiquma takka ta'e mee as dhihaadhu jaaniin. Mucaa waan kana gaafateen, "As siqi," jaaniin, "Gama kiyya as dhihaadhu," jaaniin. Yoggaa inni itti dhiyaate maal jaaniin? Mucaa hayyama gaafate, badii zinaa dalaguu hayyama gaafate, "Mee as dhihaadhu," jaaniin. Ufitti dhiyeessan. Maal jaaniini? Haadhatee yoo namni badii akkanaa itti dalage ni jaalattaa?" jaaniin. "Lakki yaa ergamaa Rabbiin jaaladhuu," jee. Ni suukannaayuu mucaan tun, akkamii ummaa tiyya akkana hin jaaladhu jee. Obboleettii tee yoo, obboleettii teetitti yoo namni zinaa dalage ni jaalatta? "Hin jaaladhu." Waa hedduu lakkaawan. Haboo tee yoo, adaadaa tee yoo jedhaniin, "Hin jaaladhu," jee. Duuba namni ati badiitti dalaguu deemtus yoo haadha namaati, yoo obboleettii namaati, yoo intala namaati, yoo adaadaa namaati, waan ufiin jaalanne akkamin namaan jaalattaa jedhaniin. Qomasaa haxaawanii, "Yaa Rabbi, hamtuu qomasarraa baasi," jedhanii harkaan qomasaa tana qabatan. Achi fayyee mucaan sun. Aduu san booda waan sanitti hin deebine. Akka inni itti dhufee fi akki Nabiin itti dhiheessan laale. Akki mucaan silaa itti dhufe akka nama lolchiisu, akka ulfaataa ture, laakiin rahmanni isaan qaban injifatee, "Mee as dhihaadhu," jedhaniini. Namtichuma gaafii oowwituu gaafatu san karaa kanaa wal'aananii odoo inni ofirraa beekin geggeessan. Nama hamallee wal'aananii turanii beek. Ijoollee qaceeltuu qofaami, nama akkanaa ka mataa jabaatullee wal'aananii turan. Mucaa Yahudaa ka dhukkubsatee du'aaf deemu dhufanii gaafatanii, "Yaa mucaa, shahadaa qabadhu," jedhaniin. Mucaan abbaa isaa ijaan laale, akka waan hayyama gaafatu. "Waan abbaan Qaasim siin jee qeebali," jeen abbaanis. Mucaan sun bakka du'aa sanitti shahadaa qabate. "Alhamdulillahi alladhii anqadhahu min annaar," jedhan. "Galanni ka Rabbiiti, ka Rabbiin na mucaa kana ibiddarraa eewale," jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waan jajjaballee wal'aanaa turanii beek. Warra dogoggora qabu, warra amma dura duruu kararrallee bahe hunda wal'aananii turan. Ijoollee qajeeltuu qofaami. Karaan ittiin wal'aanan karaa rahmataa, karaa nagayaa, karaa gorsaa, karaa kanaa wal'aanaa turan. Komii guddisuun, guyyuu lolaa ooluun, ijoollee reebuun kuni tarbiyaa keessatti irra fashalaa guddisaati beeku. Wanni ulee wajji deemu, ulee ofirraa lafa kaayaa, ulee ijoollee irraa lafa kaayaa ofirraa. Uleen hiikkaa hin qabdu. Ulee ofirraa kaayaa. Haga dandeessan ulee malee hin beeknu beek. Ka qaraasisu uleen deema, ka guddisu uleen deema. Amma si galee, uleen deemnaa bara ijoollee gama ijoollee deemu. Intala takkaa ijoollee qaraasisi jeen gaaf tokko. Dhuggaa odoo ijoolleen bira dhufne halangee barbaaddatti isiin. Qaraasisumaaf hogga deemtuu dura halangee fiddee akkana keessitu. "Kottaa qaraa ijoollee," jette. Eega halangee keessitu. Ijoollee maaltu kanatti as deemee qaraa? Ijoollee halangee ijaan gartee dhufee Quraana sii qaraa. Dura halangee barbaaddatti. Shuuf, adeemsa kanaati. Maali balaan uleedha? Nama meeqa amma as keessa jira ka kabiirri gurra micciiree yoo uleen dhawee, "Aboo, Quraanumaa usii dhiisee," jedhee ka fiigee as keessa amma ni jiraa beeka as keessa. Nama kana keessa jiraachuun malatu. Namni gurraachi Afrikaan kunii fi biyyi amma guddataa deemtun ulee malee hin beektu jedhanii uleen ijoollee anfarriirsuun bareedaadhaa miti. Basii galee takkaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam jiruu isaanii keessatti takkaa nama hin dhoyne jedha. Takkaa jaartiis hin dhoyne, daa'imaas hin dhoyne, beeyladaa takkaa hin dhoyne jedha nabi sallallahu alaihi wasallam. Beeyladaa takkaa yaabbii yaabbatanillee takkaa dhawan hin beekan. Maa daraba rasuul akkasii bar sahaabaan akkas nu himani waan tokko uleen dhawanii hin beekan. Uleen wal'aansan taatu gorsaa fi kanaan daa'imallee ta'ee maatillee ta'ee nama gurguddallee ta'ee jaartillee ta'ee ha jaartii tumullee hin dhabamu amma miskiina numa jiraami ammallee waan dhabamu wallaahi miskiin namni wal tumuun hin dhiifne mootumma jiraami ni mala namni keenya ka baadiyyaa sun waluma tumaa jiraachuun mala bismillaahi uleen haa dhaabbatu. Ulee haa dhaabbatu. Odoo funyaan isin hin urre beerri ulee dhaaba. Bar dirqittuu dhaabuuf teessanii annin beekaa bar waan hin beekun siimaa bar. Funyo akkattuu dhaabuuf teessa dhiisuuf deemtanii tolaan dhiisaa gaafa tolaan dhiisan galata argatan. Gaafa dirqiin dhiisan ammoo namni si dhiisu hin jiru beeku. Gaafa dirqiin si dhiisis umritti si hin dhiisu beeku. Lakkii dhaabnee ulee yoo jette immoo eega ofiin beekan jaa ganallee ni kabajamtaa beeku. Uleen haa dhaabbattu. Ijoollee irraa isaa dhaabbattu, beera irraa isaa dhaabbattu. Makmaa isaa jira yeroo dubartii dhaannullee dhabne jee hogga namni biizii ta'e kan gizee jaartii dhaannannullee dhabnee yaa. Dhaanuun khalaas barbaachisa jechuudha. Akkasii gizee jaartii dhaannullee makmaa isa akkasii hin dhageenyeesse. Yeroo jaartii dhaannannullee dhabnee jee bara. Dhaanuun barbaachisuma jechuu beeku. Ee miskiina. Masii galee haa dhaabbatu. Yoo diddan ammoo dirqiin isin dhaabsifti. Akkasiin beeka. Dubartii wajji taanee dirqiin isin dhaabsifna waan kana. Kanaafuu uleen wal'aansan taatu. Uleen tumi ijoollee tumuun wal'aansan taatu. Hijaa uumti malee wal'aansan taatu. Kanaafuu akka Nabiin sallallahu alaihi wasallam rakkoo itti wal'aanan kana karaa gorsaatiin obsinee karaa obsaatiin ba'annee daa'ima san sirreessaa deemuu barbaachisa. Imaamul Ghazaaliin rahimahullah akkana jedhan waa'ee kana laalchisee walaa tukthiru alqawla alayhi bilcitaabi fi kulli hiinin yeroo hunda ijoolleen komatinaa jedha daa'ima waa balleessu kana gizee hunda loltanii akkamii akkana goote akkamii akkana taate hin jiinaa maaliif jecha kanaatu isaan biratti baramaa jee komiin ati komataa ooltu kun baranii qaama taatefi sodaatuu dhiisanii. Ati abbaan sodaa tee ufirraa hin fixiin. Sodaa ilmoo si sodaattu tana hin fixiin. Haati immoo abbaa keessanittiin isin hima jechuun sodaachifti. Ijoollee yoo cinqitee waan takka takka abbaa keessanitti isin himaa beekaa jedhe. Yoo ati karaamaa tana ufirraa fixxe immoo himi jedhanii yoo dantaate himi maaltu dhufaa'u himi yoo jedhanii yoo fedhan. Li'annahu karaamaan fixin, alaan alaan oolin, komii heddummeeysin, guyyuma dubbiin jabaatte qofa gorsi. Loliinsi guyyaa tokko tokko haa ta'u. Akka walitti hin dhaabbanne jee Imaamul Ghazaalii amata meeqa dura Ihyaa Uluumuddiin kitaaba barreessan san keessatti akkana jedhan. وبحنان الأبوة يرشدهم Abbummaadhaan, jaalala abbummaa, miira abbummaa kanaani ijoollee qaceelchan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ilaa makaarimil akhlaaqi haala babbareedatti itti dhihaatanii jaalala agarsiisanii abbummaan jaalala abbummaa saniini ilmoo qajeelchan. An Anas radiyallahu anhu qaal qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam Yaa bunayya ja'an, yaa ilma kiyya naan ja'an, Anas kana, amata 10 kaaddame kana, yaa ilma kiyya, idhaa qadarta an tusbiha wa tumsiya, yoo dandeesse, yeroo sii bari'u, yeroo sii dhihus, Leysa fii qalbika ghishun li ahadin, qalbii tee keessa nama tokko gowwoomsuun kan jirre, faf'al akkana hojjadhu jedhiin. Yoo Rabbi si dandeesse. Sumaa jibbanna namaa qalbii qabu. Sumaa nama gowwoomsuu qalbii qabu. Sumaa nama fageessuu qalbii qabu akka aduun sitti hin dhiine jedhaniin. Sumaa jibbanna namaa qabu akka sitti hin bariine jedhaniin. Qalbii saafin ooli, qalbii qulqulluudhaan bulii jedhaniin. Amma ijoollee akkana qaraayisuu kana laal, ijoollee daa'imaa beeku. Namuma amata 10 fi 12 naannawa kanaa. Yoo dandeesse jedhaniin, qalbii saafin ooli, qalbii qulqulluun bulii. Nama gowwoomsuun xabi'aa yoo namaa taate, nama jibbuun xabi'aa taate, nama fageessuun xabi'aa taate, fashalli namaa si gammachiisa, wanni kun amala si ta'e, namticha ati itti karaa malee itti yaaddu sanirra siin dura rakkata, si rakkisa. Wanni kun dura namatti waa yaaduun kun, namatti hamtuu yaaduun kun si miidhaa beeka. Namticha san abadan waan Rabbiin godhe malee namticha humaa godhuu hin dandeessu, ammoo ni miidhamtaati. Suma dhukkuba abbaa nyaatu. Daa'ima xiqqaa kana barsiisan Nabi sallallahu alaihi wasallam: hadaraa, yoo dandeesse qalbii qulqulluun ooli, qalbii qulqulluun buli, nama tokko hin gowwoomsin, nama tokkotti hamtuu yaadin jedhaniin. Summa qaala lii: yaa bunayya, yaa ilma kiyya, wadhaalika min sunnatii, kuni karaa kiyya jedhaniin. Wanin amma si qabsiise kun, wanin amma si hime kun karaa kiyya jedhaniin, sunnaan kiyya kana jedhaniin. Nama tokko gowwoomsuu dhabuu, nama tokkotti hamtuu yaaduu dhabuu kanaatu karaa kiyya jedhaniin. Waman ahyaa sunnatii, namni karaa kiyya jiraachise, karaa kiyya irratti hojjate, faqad ahabbanii, na jaalate jedhan. Waman ahabbanii, namni na jaalate immoo, kaana macii fil janna, jannata keessatti na wajji ta'a jedhan. Karaan kiyya kana, kanarra deema, namni karaa kana jiraachise na jaalate jedhan, namni na jaalate jannata keessatti na wajji tahaa jedhani. Kana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Unzuruu, mee ilaalaa qajeellotti, alaa ayyi shay'in yurabbi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al atfaal. Mee karaa akkamirratti nabiin ijoollee guddisa laalaa mee. Yaa ilma kiyya, hadaraa, hamtuu namatti hin yaadin, nama gowwoomsitee hin oolin, nama gowwoomsitee hin bulin. Jiruun gowwoomsaa taatee beeka. Waan kenninu keessatti, waan haasofnu keessatti, waan fudhannu keessatti, waan gurgurru keessatti, baay'ilama seennu keessatti, jiruun guutuun nama Rabbi rahmata godheef malee wal gowwoomsuma taatee beeka. Jiruu namaa yoo laalle, jiruu teenya yoo laalle, jiruma wal gowwoomsuu taate. Kana daa'imummaan ilmoo qabsiisan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, akka qulqullina qalbiidhaa, keessi namaa qulqulluu ta'u. Yawma laa yanfa'u maalun walaa banuuna illaa man ata Allaha biqalbin saliim. Namni guyyaa qiyaamaa Rabbi biran najaa bahu nama bakki tun saafii, nama bakki tun qulqulluuti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabroottanirraa qalbi ilaalaa jedha. Inna Allaha laa yanzuru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanzuru ilaa quluubikum wa a'maalikum. Rabbi waa qaama keessan hin laalu, bifa teessan illee hin laalu. Rabbiin qalbii teessan laala, hujii teessan laala jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkanarra ijoollee guddisan. Ma'naa kanaa hadiisa as deemu kana, mee hadiisa kana keessa waan amma Nabii sallallahu alaihi wasallam mucaa xiqqaa san barsiisan, mee waan isiin fakkaattu hadiisa as deemu kana keessatti ilaala. Anas ibn Maalikin qaala: kunnaa juluusan ma'a Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa kana hoggaa galtanis dabarsitanii himtanii qaceellotti hordofaa. Hoggaa bakka hiriyaa dheeyxanis itti himtan hadiisa. Bareedaadha. Anas binu Maalikiitu akkana jee. Kanuma nabii keenya kaaddamu kana sallallahu alaihi wasallam akka 10 kana. Guyyaa tokko kana nabi bira teenyaa jee. Faqaala nabiin nuun jee oduma taa'anuu barsiisa isaanii keessatti. Yaxla'u alaykum al'aana rajulun min ahli aljanna. Masgida keessa taa'u jira. Nama tokko ka warra jannataatu isinitti as bahaa jaa. Namuma yaa'u kanaa beeku. Nama tokko ka warra jannataatu isinitti as dhufu jira jaanii. Wayta kana jecha kana nabiin ja'an sallallahu alaihi wasallam, faxala'a rajulun min al-ansaar, oduma eeynu namtichi ansaaraa tokko ka warra Madiinaa ol seene. Namtichi kun wudu'atee masgida seena, wudu'atee bishaan wudu'aa kun areeda isarraa karraa cophu kana nutti ol seene, kophee harka bitaa kana qabate. Bar namtichi bar taraa sa'u hin jedhanii gisee garii sahaaban akkasii jechuulleen hin ta'u. Nama akkasiiti bar, sahaabaa gurguddaa siimii bar. Sila amma namni Abi Bakriin dhufa moo Umariin dhufa moo sahaabaa gurguddaa eega. Namuma tokko kophee isaa akka qabatee jaarsi tokko ol seenee jedhe. Amma gaarras adda galan argan, amma gaa namtichi nabiin jee kanuma jechuu beeku. Guyyaa lamaanittis oduma teenyu nama tokko ka warra jannataatu isinitti ol seenaa nuun jaan jeemmas guyyaa lamaanii. Namtichuma sanii seene jee, akkuma sanii wudu'atee kophee harka bitaa qabatee namtichummaan sun seene. Guyyaa sadaffaatis akkasuma jaan, guyyaa sadaffaatis namtichuma sanii seene jee. Hoggu sadi hoggaa nabiin amma beekan gaa sahaabaan namticha kana. Namtichi quban qabu beeka. Maaltu isaan je'amillee quban qabu beeka namtichi. Isuma achitti haasofni kun deemaa jira malee namtichi kunumaa quban qabu. Quban qabu gabrichi kunii beeka. Hedduu namni dhokataan jaaban nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama dhokataa Rabbii tokkicha malee namni isan beeyne. Law aqsama ala Allahi rubba ash'asa aghbara madfuu'un bilbaab. Akkana jedhanii beeki nabiin sallallahu alaihi wasallam. Hedduu jedhan, namni rifeensi mataasaa yeroo filatu dhabee irratti wal lole, rifeensi isaa tokko rifeensinuu harbi jiru, dabbasaa yeroo filamtu dhabdee qaamni isaa dhukkaawe, huccuun uffanni isaa dhukkee ta'e, qaamni dhukkaawe. Qaamni kun waan gatii qabu si fakkaata? Qaamni namaa kun amma akka laalu gatiin qabu bara yoo akka fedhu dhabe torbaan tokko akkana addaatan shakkii takka malee ni gartaame gidara akkana ta'e. Hedduu namni qaamni isaa dhukkee jedhan, madfuucun bilbaab, ka namni mana ufii seenuu isaan hayyamne, ka hularraa deebisan, aboo maali, aboo gad deebi nurraa ka jedhaniin. Law aqsama ala Allah, silaa rabbirra kakate, ka rabbiin haajaa isaa guutuuf jedhan, isaa fi rabbii isaa jidduun nagaya. Namticha kana hoggaan akkana jedhanii teessoon adda kaate, tabi'ahu Abdullah ibn Amr ibn Aas. Abdullah ibn Amr ibn Aas hadiisa kana dhaggeeffataa ture nabi bira taa'ee, namtichumti kun maaluma dalagee odoo duniyaa gubbaa miilan deemu ulfina hammana ga'u gonfatuu danda'e, ulfina warra jannataa jedhan maal dalagee gonfachuu danda'e? Jala deemee namticha kana jala dalagee waan kana baasuun qaba jedhe. Maaliif waan inni hojjete san hojjete nutis milkaa'uudha. Jala deeme jedhe, hayyama gaafate. Mee guyyaa 3 na bulchi adeeroo jedhe. Guyyaa 3 na hayyama akka mana keessan bulu. Akka waan abbaa ofii wajji wal dhabanii tooftaa wahii uummate, xiqqoo abbaa kiyyaa nan mufate, hanga isaan aara galfatanuu mee na bulchaa mana keessan guyyaa 3 jennaan, manni karabbiiti, kottu bulii abbaa jedheen, marhabaa abbaa jedhe. Qaala Anas, Abdullaahi amma halkan 3 bira bule. Humaa takka waan namtichi kun halkan kophaa hojjetu. Kheyrii akkasii hin agarre. Waa salaataatis hin bulu, waan inni dalagullee hin agarre. Ammoo waan hin arge, hogga cinaacha bitarraa cinaacha tokkorraa tokko garagalu. Cinaacha tokkorraa tokko garagalu, hogga hirriibaa halkan dammaqe zikrii godhee Allahu akbar je'ee Rabbi faarsa hamma salaata subitti jee. Namni halkan numan dammaqu odoo rafu zikrii godha. Bar kun hin rafu mucaani. Isa eegu jira bar waan inni hojjetu. Kun rafnee bar kun halkan sadi. Waan namtichi kun dalagudha. Namtichi kun immoo na jala dalaguu jirallee hin beeku beeku. Silaa namni bar waa tolchaami. Mucaan kun ana jala dalagu jiraa tanan beeku jaarsi kun. Mucaan hin rafuu bar. Wahuma namtichi dalagu eegaa bar. Zikrii wahii yogga hirriibaa xiqqoo dammaqa. Zikrii wahii zakkara hamma salaata subiitii bawutti jee. Qaala Abdullah, ammoo waan inni namticha sanirraa jarrabe irraa, ghayra anni lam asma'uhu yaquulu illaa khayran, waan bareedduu waan gaarii malee isaa dubbatu hin agarree jedhe. Ee halkan sadii wajji jira, hamtuu afaan sarraa baatu Rabbi nan garsiifne, waan gaarii dubbatan. Hoggaa guyyaan sadii dabre firraa hujuma namtichaatuu tuffadhe jee bar, hujii isaatuu tuffadhe. Inni kun warra halkan guutuu dhaabbataa buluukaa guyyaa soomanu sanii beeka. Abdallah ibn Amr ibn As kun nabii dirqiin dhoorke sallallahu alaihi wasallam. Jaarsa hogga hujii isaa laale ka warra jannataa jedhaniin san, hujii isaa hoggaa guyya sadii bule hujuma isaatuu tuffatuudhaaf dhihaadhee jedhe. Amma yaa gabricha Rabbii jeen, yaa adeeroo jee, sami'tu rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam, nabii Rabbii dhageenye, ana qofaa mi, sahaaballee wajji, guyyaa sadii nama warra jannataa tokkoo isinitti ol seena nuun jaani, guyyaa sadeenuu siitu seene, maaluma hojjattee jannata kana argatte jechuu baruufin halkan sadii si bira bule, waan addaa ta ati hojjatun agarre, firraa deemuu kiyyaa dhiifamaa deeroo jee, deemuu kiyyaa jee. Silaa hujii tee laallee sitti hidhamuu barbaanne, hujii hedduu ati hojjettus waan agarre. Fama alladhii balagha bika maa qaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam? Mee Rabbiin si qabe, darajuma nabiin je'e san sallallahu alaihi wasallam maaltu achiin si gahee jeen. Kunoo hujii biroo waan ati hojjettu hin agarre, sadarkaa ulfina guddaa san odoo duniyaa irra deemtuu warra jannataa siin ja'an, maalumaan waan san argatte jennaan maal jee namtichi? Maa huwa illaa maa ra'eeyta, yaa ilma kiyya, hujiin tiyya tanuma ati agarte sana, hanguma ati halkan sadeen narraa agarte sana. Ghayra anni, ammoo an takkittiinin an qabu, bakka tana qajeeloo dhageeffadhu, takkittiinin an qabu, laa ajidu fi nafsi li ahadin min almuslimiina ghishan, ani qalbii tiyya keessa nama muslima tahe gowwoomsuun qalbii tiyya keessa hin jirtu taakka je, walaa hasadan, waanyoo takkallee hin qabu an namaaf, kheyrii Rabbiin namaa kenne hin waanyawu. Takkitii tanan qaba, waan Rabbi naa kenne irraa tanin an qabu tana jee. Maal jee gurbaan amma bira bule kun? Faqaala Abdullah, haadhihi allatii balagat bika, tanummaan ati darajaa tana ittiin argatteehu tana jeen, tan nuti dhabne illeen tana jeen. Hujii guddoo salaata fi soomanaa fi zakaatiimi wanni nuti dhabne, nama gowwoomsuu dhabuu, nama hassaduu dhabuu, tanummaan ati ittiin milkooyteehu tana jeen, tan nuti dhabne illeen tana jeen. Hujii babal'aa kheyrii gurguddoo ilmi namaa hojjetu odoon tahin, wanni amma namni kun ittiin milkaawu nama jibbuu dhabuu, histii nama yaaduu dhabuu, kheyrii Rabbi namaa kenne nama tokko gammaduuf malee waanyoo dhabuu, nama gowwoomsuu dhabuu. Diinillee ta'ee diinagdeellee ta'ee jiruu fi jireenya namaa keessatti nama gowwoomsuu dhabuu wanni inni qabu kana ture. Tanaan milkii san argate. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam daa'imummaan ijoollee barsiisan. Laali dachiin akka jibbannaan guutamte laa. Dachuma teenya tana laali mee ati. Dachiin jibbannaan guutamte. Namni kahumallee waliin goone kahumallee waliin goone wal jibbatu. Ba namni humaa namaan godhu bar. Namni ati nafa ixu hin jiru, namni ati masruuftu hin jiru, namni sitti haajamullee hin jiru beeku. Akkanumaan jibbanni asii si guute. Namni kun sin geenye, dhufee sin gaafan, hin gammaddu. Islaamii tokko milkaa'uu jecha hin gammaddu ati. Histii jechuun waanyoo jechuun bifa hedduu qabdi. Waanyoo jechuun nama tokko godhiin Rabbi isaa godhe qabeenya tahus, beekumsa tahus, sadarkaa tahus waan Rabbiin nama tokkoof kenne namticha sanirraa deemtee akka sii dabartu akka sii tee taatu wanni sun namtichi sun dhabee ati argatuu waan san. Tana histii jechuun ni beeka, waanyoon tanaa beeka. Namticha sanirraa dabree ulfinaa fi guddinni sun gama kee dhufuu. Histii jechuun tana. Maa namni sun guddata anaa guddatuu qaba. Maa mul'ata anaa mul'atuu qaba. Maa dhagayamaa anaa dhagayamuu qaba. Amma sii galee maa hora anaa horuu qaba. Maa aangawa anaa aangawuu qaba. Tana bar histiin. Keessaawuu naannawa hiriyaa tana bakka hiriyaa wanni kun hin dhabamuu beeka. Namni wal kuffisee dabruu fedha. Xiloo maalaaf waan jedhi beektaami wal kuffisee dabruu fedha. Takka kana histiin waanyoon jaan sun tana. Ta lamaanii tami tarra hamtuudha. Ulfina namtichi ulfina qabu tokko ulfina isaa dhabee. Namni qabeenya tokko qabu tokko qabeenya isaa dhabee, namni beekumsa qabu beekumsa isaa dhabee, atilleen hin argatin wajji wal qixxaatu hawwuu jechuudha. Tokko haa taanu, waliin fashallee haa tokko taanu. Isas na bira gad deebisii. Hedduu akka taa'ee lulluuqatuu beek nama gad deebisuuf. Luka nama jalaa guuruu irratti ka dalagu lakkoofsa qabu beek. Hin milkaa'u immoo waan si ajaa'ibsu irra. Namni sun hin milkaa'u. Dhibbatti illee nama lamatti illee hin milkaa'u. Waan si ajaa'ibsu. Uf cinqu jira malee. Tana ani tana qalbiin qabu. Waan namni tokko argate nin gammadaafi. Nama muslimaa hin gowwoomsu. Man ghashanaa falaysa minnaa jeena. Nama gowwoomsuun bitii keessatti, gurgurii keessatti, kennaa keessatti, fudhata keessatti, hujiin wal nu jidduu dalagamtu tana keessatti nama gowwoomsuudhaa beeku. Nabi gaaf tokko magaalaa Madiinaa keessa deeman sallallahu alaihi wasallam. Magaalaa tooyatan. Magaalaa tooyatanii beeku. Magaalaa keessa deeman. Midhaan tokko dhufan midhaan tuulamee taa'u. Gurguraa fi midhaan kun. Midhaan tuulamee taa'u kana harka keessa kaayan. Yoggaa harka kaayan harki isaanii jiidha tuqe midhaan jalaan rooba tuqee jira midhaan jiidha jalli gubbaan goggoga. Maa haadaa yaa saahiba xa'aam janiin. Maali kun abbaa midhaanii janiin. Yaa ergamaa rabbii roobaatu itti roobee jedhe. Duuba maaliif jiidhaa san gubbarran godhin namni haa arguu jee. Man ghashanaa falaysa minnaa jedhaniin. Namni nu gowwoomse ummata islaamaa gowwoomse karaa kiyyarraa miti jedhaniin nabiin sallallahu alaihi wasallam. Nuti amma yoo silaa gowwoomsinsi nama fixee nuti qaatan dhumne. Bar gowwoomsi qaata nu fixee beeka. Aanan bishaan itti naqanii nu gurguran. Dhadhaa muuza itti godhanii nu gurguran. Dayma sukkara itti godhanii nu gurguran. Barbaree biyyee diimtuu itti naqanii nu gurguran. Akkasiimi biddeena nooraa itti godhanii biddeena xaafiitti nooraa godhanii wajji buusanii nu gurguran. Hin dhumnu bari hin dhumu namni keenya kun hin du'u bara. Waan feete nyaachiftu sumaan ta'u. Bari hin hafne nuti silaa bari hin jirru bar silaa. Hin jirru beek. Odoo gowwoomsisi nama fixe hin jirru. Sobni akka jirutti namni magaalaa gad dhaqu hundi yoo karaa kana deeme malee akka hin horre akkana wal qaraasise. Namni amma akkana akkan an haasa'u kana haasa'u nama gowwaa jedhama. Nama hin gowwomsinaa namni jiru. Man ghashanaa falaysa minnaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hal nucallimu abnaa'anaa mithla haadha alhadiis? Maaliif hadiisa kanaa kana ijoollee teenya hin barsiifne? Hadiisa kanaa kana maa ijoollee teenya hin barsiifne? Haarra guddattu. Guyyaa tokko bakka dhiiraa hogga geesse nama hin jibbitu, nama his waanyoo nama hin gootu, nama hin dhiibdu. Ilmoo nagayaa taatee jiraatti. Maan barsiifne? Adaba bareedaa naamusa kana maan barsiifne? Eyna nahnu min haa'ulaa'i? Mee namtichuma kana hogga laal. Isin akka abaluu ta'uu ni dadhabdanii je'een gaaf tokko Nabiin sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaati. Nama tokko maqaa dhawan. Maal yaa ergamaa Rabbii abaluun kun jedhan. Galgala hogga hirriibaa deemu. Yaa Rab an nama na miidhe hunda dhiifama godheefi je'een rafatu. Galgaluu akka nama sanii ta'uu hin dandeessanii jedhan guyyaa tokko hogga barsiisan. Galgaluu nama na miidhe an dhiifama godheef je'een rafatu. Qalbii saafiin rafatu. Hijaan guuru. Hijaan guuru, hijaan lakkaa'u. Dhiifama godheef jeen nagaan rafa. Adaba akkanaa yoo ijoollee barsiifne maal qabaa? Ibnul Qayyim akki jee rahimahullah. Wa mimmaa yaxtaaju ilayhi xiflu, wanni daa'imni itti haajamu akka gaaritti haalaa fi amala isaa irratti xiyyeeffachuu. Wanni akkaan daa'imni barbaadu haalaa fi amala daa'imaa akka haalli isaa hin banne, akka amalli isaa hin banne qaceellotti tiisuu kana barbaada. Maaliif? Waanuma xiqqeenyaan aadaa godhatte irratti ilmoon guddattii jedhan. Agartee ilaalama. Ilmoon aarinsa irratti, dallansiinsa, waa moromuu, jarjara kanarra guddate, bolola gaafa guddattes akkasuma ta'a. Ganda maatii gizee hunda tasgabbiin jidduu hin jirre. Guyyaa tokko jaartiin lola, guyyaa tokko jaarsan lola, guyyaa tokko mucaa guddaan lola, guyyaa takka intalaan lola. Manni kun tasgabbumaa'uu hin qabu. Guyyuu lola geggeessa manni kun. Ee miskiina mana garii Rabbi rahmata isaa haa godhu. Paartiin lama mana kana keessa wajji galtu firaasha tokkorra. Tokko gadi jiru, tokko ol jiru. Maaliif dubbiin baddeetii mi beeku? Faalleessuma jaalateeti. Akkasii bar namni gariin faalleessuma jaalateeti. Wayii badee mi beeku? Faallaa fedhe. Jaarsi tokko ija mucaa tokko tokkicha qaba duniyaa irraa. Mucaan ammoo mata jabaa. Tokkichuma kana qaba. Numa beeka bar mucaa fi jaarsanis. Mucaa kiyya kana jee. Yoggaa ooyruu gaaraa, ooyruu baddaa qonna jechuu hoggaan fedhe talagaa qonnan ja'an jee. In ta'u abba talagaa qonnaa jaa jeen. Faalla deema, guyyuu faalla deema beekamaa. Anniyyaa kiyya ooyruu tana qotuu yoo ta'e tana qonnan ja'an jee. Hin ta'u tana qonnaa ja'an akkasii waliin naa galtii jedhu. Shuufu malaa wajji deemi wallahi miskiina. Hundi jarri sun fuula Rabbii deeman, Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Mucaan sun harka nama du'e illee du'e. Rabbi rahmata isaa haa godhu. Abbaa san illee Rabbi rahmata haa godhu. Khabiira wayiiti abbaan. Afaan itti wallaalee mucaa kiyya kana jee hoggan waan kana godhuu fedhe tanan ja'an jee. Hin ta'u jaa jee amalli isaa. Haaya tana goona jee, marhaba haaya akka wati jettee ja'an jee. Akkasii wajjin. Mana kanaa jiraa beek. Ilmoon mana kana keessa guddatte dubra ta'uu dhiira ta'uu akkami guddatti bee? Lolumarra guddatte. Aaruu, loluu, hijaa kafalatuu, dhawuu kanumarra guddatte. Eessaa fiddi waan biroo? Kanaaf haala ijoollee, haala daa'imaa hin balleessinaadha. Eega guddatellee hatta wayillee qaqqara'ee dubbisee kitaaba haalaa fi amalaa, kitaaba nama wajji akkami jiraatta haa qara'ullee, hanga fedhe uf eegullee guyyaa tokko numa qaanyawa jedhu. Leannoo wanni keessa jirti aananii wajji luugee guyyaa tokko harkumaa baati, akka maraataa guyyaa tokko harkumaa baati. Nagaya ta'uu hin danda'u. Eessarraa wajji kaate? Jalaa guddinarraa wajji kaate. Akkas jedhaniin: yajibu an yajtaniba, daa'ima joollee fageessu qabna bakka taphaa. Tapha ugaa jennu bakka maal jettaniini, dharaa, tapha faayidaa hin qabne, bakka wallee waan fokkattuu dhaggeeffatu, bakka bid'aa, bakka bareedduu hin ta'in ijoollee geessuun bareedaa. Odoo hin niyyanne gurra sitti waa dhageessa. Bakka itti ijoolleen bashannantu takka ijoollee geesse. Rabbi na kaasee guyyaa tokko gizee garii nama kaasaa beeka. Hogguma hulaa ol seennu muuziqaa jira, waan birootillee miti, muuziquma wayiitu achi lallaba. Miciyyoon xiqqoon na wajji deemtu "Allah Allah" jetta. Kan dhageenye waan kana bar Rabbi waan na kaasee beekanu. "Maali kun baaba?" "Allah Allah" jette miciyyoon. Dhiba rifadhee diyyuu baaba. Amma sii galee, wanni sun odoo isiin hin fedhin gurra see takkaa dhageessee hin beektu ayata irratti waan sana. Namni guyyuu manni isaa muuziqaan itti kaayamu, yoo biddeena buusanis muuziqaan buusan, yoo buna danfisanis muuziqaan danfisan, yoo uffata miicanis muuziqaan miican, yoo gufatanillee muuziqaan gufatan, yoo rafanillee muuziqaan rafan. Maali, ilmoo akkamii asin guddata? Miskiina wallahi, miskiina wallahi. Ilmoo maal qabda? Rabbuma qabda, Rabbuma qabdaa beeki. Waa ilmoo mituni, waan lakkaawanillee qabdu beeki. Hizbi qoxoraa qofa taati tun. Naa sii hima, dhaggeeffadhu. Guyyaa ummata lakkaawan Muhammad Aliyyi, khalaas, maqaa mucaa keetii guyyaa san kataban katabe. Amin maal jeenaa jee. Ijoollee manni gariin bismillaahi, manni islaamaa sagalee islaamatu keessaa dhagayama, sagalee gorsaa, sagalee qur'aanaatu mana islaamatii baha. Sagaleen biroo mana islaamatii hin baatu. Sawtii zikrii, sawtii azaanaa, sawtii qur'aanaa, sawtii wa'azii kanaan mana islaamatii bahuu qaba. Akkuma manni walirra xaasatiini walirra hamaadha. Ammas waan si rifachiisu, akkuma walirra zingoo qorqorrotiin walirra badaadha. Katabi mee nasiima. Ilmaan waan akkanaa mana fidanii kanaan ijoollee jeequun hin ta'u. Bakka akkanallee fuudhanii ijoollee geessanii kanaan ijoollee jeequun bareedaa miti. Gana eega ilmoon tun guddatte waan sanirraa jirjiiru hin dandeessu ati. Hin dandeessu. Waan amma odoo ati hin beekin waraabdee kana ilmoon mimoorii kanarraa waan san haquu abadan hin dandeessu. Kanatti of eeggatu bara. Wayanbagii ammallee jaa Ibnu Qayyimii jaa beeku. Kitaaba waa'ee daa'immanirra katabe qaba sheeyni kun. Kitaaba kanarra guddaa barbaachisaadha. Abbaan ilmoo isaa fageessuu qaba. Akka gaariitti waa fudhaturraa dhoorki jaa ijoollee waa fudhatuu. Abbuma fedhe irraa'uu yoo si taate malee waa fudhatuu itti hin dhiisin jaa ijoollee. Maaliif? Waa fudhatuudha baree amala taati fi wilii fudhatuu malee kennuu hin beeku jaa. Amma sii galee, ammuma leenjiftaa beeku. Fudhatuutu amala tahaa fi kanarra guddataa kennuu hin danda'u. Waa kennuu barsiisuu qabaa abbaan. Kennu amma masgiida faa gizee garii gargaarsa kennaniimi. Gargaarsa kennan kana yoo ilmoon si bira jiraate isa kenni, isaan kenni jeen jedhu. Masii galee, wama kennuu deemsanu mucaa kana kennitee kenni jettaan. Kennaa barsiisi malee fudhatuu hin barsiisini. Amma si galee, Nabi akki sallallahu alaihi wasallam "Al-yadul ulya khayrun min al-yadi suflaa" jee beek. Harka gubbaatu harka jalarra caala jee. Harka gubbaa jechuun harka kennitu, harka jalaa jechuun harka fudhattu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gaarii mi beeki kun islaamummaa keessatti. Nabiin sahaabaa isaa Hakiim bin Hizaam faa ahdii goosisee "Laa tas'alanna ahadan" jee, "Kottu ahdii naa seeni" jee, akka nama tokko waan gaafanne jedhe. Akkasii ahdii seenan. Jarri sun isaanii farda gubbaa jiru. Halangeen isaanii yoo lafa buutu halangee san namaan nuu kennaan jaan, bu'anii fudhatan malee. Nama waan gaafatinaa jechuu kanarra guddise Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Nama hin kadhatinaa, nama waan gaafatinaa jechuu kadhaan miskiina wallahi. Hawaasni kiyya, lammiin tiyya kadhaan beeytu ture beeka. Amma immoo wanni nu mudate nama rifachiisaa beeka. Wallaahi nama rifachiisa. Uumatti hin beeku jarri kun kadhaa. Du'ee dabra malee waa naman gaafa. Beelan himatu abadan, beela saniin du'a malee. Waan nu mudate ilaala amma. Ni fashallee beeka. Ilmoo daa'ima kennuu barsiisaa. Wahuma ufii kennuu deemtu itti kenni jiin. Kennaa barata. Fudhatuu odoo hin ta'in kennaa barata. Wayujannibuhu alkadhiba, Ibnu Qayyimii jaabeek kijiba irraa fageessaa ijoollee. Ittis hin kijibinaa, kijibuttis hin dhiisinaa. Kijiba irraa fageessaa. Wal khiyaana, ganiins ganuu, waa ganuu irraa fageessaa. Akka nama summii irraa eegutti kijiba irraa eegaa jira. Summii nama jeeftu ilmoo hangam takka irraa eega nama bakka ijoolleen agartulleen kaa'uu beeka. Akka summii irraa eeydanitti kijiba irraa ijoollee eegaadha. Kijibni yoo daa'imummaa kanaan ijoollee laafe, khiyaanaa, waa ganuun daa'imummaa kanaan yoo ijoollee laafte, duniyaa fi aakiratti kasaarti ilmoon tun. Hoongoo akkasii keessa galte. Nyaata daangaa ol nyaatullee itti hin dhiisinaa jedha Ibnu Qayyimii jaabee kana. Sheekha cimaa ture. Daangaa ol nyaata ijoollee nyaatuutti hin dhiisinaa. Nyaanni madaalawaa haa ta'u, hamma tokko nyaatu malee hanga nyaanni gaggabsutti nyaachuutti hin dhiisinaa. Masii galee hirriba guddaa ijoollee amalli siidhaa bade, ijoollee gandaa ta oollaa ta firallee ta'uu dandeenya. Ijoollee amalli bade ijoollee teetitti hin makin. Akka ijoollee sanii waliin makamtu itti hin dhiisin. Maaliif? Amalli walirraa dhaalaa deema jedha. Maali wanni duniyaa irratti rakkoo fide? Nyaanni Nabi alayhi salaatu wassalaam namni muslimaa tokko nyaata akkamitti nyaatuu akka qabu. Sulusun li xa'aamihi wa sulusun li sharaabihi wa sulusun li nafasihi jedhani. Nyaataf harka tokko garaan kee, hafuura baafatuuf harka tokko hambifatta, bishaan dhuguufis harka tokko hambifatta jechuudha. Sulusa bakka sadii. Hunda nyaata yoo cufte bakka bishaan itti dhuydu dhabda. Yoo bishaaniin guuttes bakka itti nyaattuu dhabda. Yoo lachuu walii guuttes hafuura baafatuu dadhabda booda. Doktora tokko akkas jeen jedhan nama muslimaa tokko na dhukkuba jee yogguu inni bira dhufee, ati akkami dhukkubni kanaa si qabe? Nabiin keessan sallallahu alaihi wasallam hadiisa kana odoo barsiisanii jiranuu, sulusun li xa'aamihi wa sulusun li sharaabihi wa sulusun li nafasihi, odoo barnoota kana isaan kennaa jiranuu akkamiin dhukkubni kun si qabe jeen jedhanii bar doktorri kan amaniin tokko bar namticha islaamati. Nama guddaafuu barbaachisaa fi beeka. Dilli ijoolleen furdattee dachii rabbii balleessituun duniyaarraa nama waa liqimsaa deemu sanduush maarroo guyyatti afaan lafan buune. Kanaatu kana ta'e beeka. Rakkoo duniyaa irratti uumamte irraa takka rakkoo maali ni beektaa? Rakkoo furdinaati. Maashaallah, isin hin komatamtan, waan kanatti abbaa fi ilmollee hin komatamtan beeki, tolchee isin kaa'ee beeka. Horii haa'usaa akkanumatti. Akka keessan kana ta'uuf namni maallaqa meeqa fixaa beeka. Qal'atee akka kee kana ta'uuf horiin meeqa dhumee qalamee garaa kanarraa ciranii kiiloo 7 fi 8 darbanii. Miskiina wallahi. Nama tokko ka biyya Arabaa laaqana yaame gaaf tokko. Inni biyya tana dhufnaan akkanuma warra waa jajjaaru tokko wal barree hoon laaqana nyaannaa jenne. Laaqana waan hoggu sadii liqimsan qofa liqimse. Namtichi nama nagaa qabu kana yoo laalu. Maali abbaleessa, nyaatamaa nyaanne? Bar qochimaan kiyya hin jiru, muramee jira jee, hammuma xiqqaa jira jee, hanga liqimsaa lama qofatti liqimsa. Kiiloo 6 moo 7 narraa baasan jee, ammaa guddaa beek. Ammumaa hubanna isinii kana sadii walitti tamaamuma. Hammana qochimaan kiyya hafe jee, lamuma wal liqimsan qofa. Irraa muramee dhume. Akka kee kana ta'uuf taphatti ta'en seete ati bilaashuma taatee beek. Maal itti kafalte amma? Ispoortii tam gootan isin amma? Isin hin beeka. Isin hin beekaa beeka. Ispoortii maal gootan? Yoom lafaa wal kaatanii ispoortii gootan? Akkanuma isin miilumaan ori'uu kanaa fi hujuma ori'uun kun maashaallah waan gaarii. Ani zaman tokko biyya takka irraa dhufee magaalaa Adaamaa tana bu'e. Bakka san yoggaan magaalaa keessa deemu nama rifachiisuun arga guddina irraa ta'u. Yoggaan magaalaa tana gabbu'e nama miilan ori'u qaqal'aa kana yoggaan arge wal ajaa'iba. Garaagarummaa samii fi dachiidha. Nyaanni guddate rakkoo akkanaas fida. Daa'ima irratti waan akkanaa fida. Waan jiraa fi du'aa hunda yoo numa liqimsan ni rakkattaan booda daa'ima kana. Kanaaf ijoollee nyaata hizaaba irra ofitti hirriiba daangaa dabre. Maal du'ee ubar dubbiin nyaata fi hirriiba deebinaan kuttee ubar dubbiin maaltu jira hoo jiruun. Kanallee ijoollee qaceellotti eeguun bareedaadha jedha. Bakka badiin irra argamturraa ijoollee eeguu barbaachisaadha jedhanii. Abbaa hedduu jira, haadha hedduu jira ta ijoollee ofii harkuma fiitiin hoongeessiti. Daa'imaa humaatii miti, maarroodhaa humaatii miti. Bakka argan hunda dhaabanii deebi'anii ilmoo sanirraa kakasaaran nama hedduu jira. Imaamul Ghazaaliin akki jee daa'ima barsiisaa hogga nama wajji kattaa'u akka fuula namaa duratti hancufan tufne, akka fuula namaa duratti furriin fudhanne, kana hundaa barsiifte. Guddisa kun waan namarraa hammaatu, waan namarraa fokkatu, haasawa fokkataa, hujii fokkattuu, waa abaaruu, waa arrabsuu, haalli kun akka amala hin taane, saahibban hamaa warra kanarraa ilmaan eeguu barbaachisaa jedha Sheekul Ghazaaliin kun rahimahullah. Ijoollee abaaruu dhabuu jedhan. Hin abaarinaa jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abboota fi haadha fi abbaa dhoorga akka ilmaan hin abaarre. Namni abaarsuma kana fayyadata dulloonni beeka. Ah mucaa Rabbi hiriyaa tee jalaa si haa hambisu. Ee miskiina wallahi. Rabbi qaxara si haa cabsu. Ilmoo dhalteen ergatiin. Ee miskiina wallahi. Dulloota abaaruma kanaa qophaa'ee taa'u jira beeki keellaa qabee. Ee miskiina wallahi. Itti hima hadiisa kana. Itti himaa hogga ilmoon tun mataatti jabaatte. Ol ka'ellee dhawuu dadhabe, yoo sirreessuu dadhabe, abaarsa fayyadata. Abaarsi meeshaarraa booda ta nama dadhabateeti. Akkasii bara abaarsi abaarsa dura waa hedduu jira beekata silaa namni godhuu qabu. Kuni misaa'ila irraa boodaa darban jechuun namni hifate, namni fashale, bakka cabxeen haa yaaftu jee balaa darbe jechuudha. Kuni wal'aansa ta'u nabiin abaarsa dhoorke. An Anas radiyallahu anhu qaal jaa'at ummi ila rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam, haati tiyya gaaf tokko nabi bira dhufte jedhe. Anas amata 9 kaaddamu kanaa beek waa hedduu nuu himaa jira namni kuni. Haati tiyya marxoo naa goote jedhan, shaashii matatti uffattu cinaa tokko marxoo naa goote, cinaa tokko natti uwwifte jedhe. Bar ijoollee sooressaatiifi shaashii ufii itti marxifte haati. Uffata tuuluun, nyaata tuuluun hiikkaan qabu barbaamaa kee. Uffataa mi halaalamu waan uffata san keessa jiru. Yoo ati gatiin qabaatin uffanni maal hiikkaa qaba? Wanni laalamu abbaa uffata keessa jiru malee uffataa mi. Shaashii mataa isaanii cinaa tokko naa marxiftee cinaa tokko natti uwwifte je shaashuma san. Nabi bira na fidde. Yaa ergamaa Rabbii, haadhaa Uneysu ibni, kunoo Anasoon kun ilma kiyya, ateytuka bihi, sittin fide, haa si khaaddamuufin sii kenne, du'aayii godhiif mucaa kana eebbisi jette. Fuuldura ilmoo sii jaarte haati tun haadha jabdu. Mucaa har'a haati shaashii mataa isii itti marxifte koon amata muraasa booda min akthari al-ansaari maalan, abbaa qabeenya sahaabaa ta'e. Yeroon takka ni kuttii beeki baabaa kiyya. Hin xaxamin, yeroo keessa jirtuun hin xaxamin, ni kuttii yeroon. Duuba maal jedhan nabiin? Allaahumma akthir maalahu wa waladahu jedhan. Yaa Rabbi, mucaa kana ilmaanis heddummeeysif, horiis heddummeeysif jedhan. Ilmaan heddummaatee horii yoo biraa dhabame azaabaa beeka. Rabbi si haa gargaaru, nu haa gargaaru, maal kophaa si gargaaraa beeka. Joollee lafa guutanii kiishni qullaa taanan, Allaahumma inni a'uudhu bika min jahdil balaa wa darki shaqaa. Hadiisa kana hoggaa tafassaran, Allaahumma inni a'uudhu bika min jahdil balaa'i jee nabi maganfate tun qillatul maali wa kathratul iyaal jee hogga fassaran. Maatiin si guddattee harka qalleeyyii ta'uudhaati. Dubbii ulfaataa beek. Dubbii ulfaataadha. Yoo qabeenyas qabaattee ilmaanis qabaattee hoo, qabeenyi ilmaan bira hin jirre hiikamuu hin qabu beek. Ilmaan qabeenyi bira hin jirres qabsoo jabduudha. Kasaaran jennuun qabsoo nama feeti. Haadha fi abbaa qabsoo. Wareegama gaafa. Yaa Rabbi, horii itti cabsi, ilmaanis itti cabsi jedhaniin. Maal jedhe? Wabaarik lahu fiimaa a'xeeytahu jedha. Yaa Rabbi, waan isaa kennite, horii isaa kennites horii barakaa godhi, ilmaan maatii isaatis maatii barakaa godhi jedhaniin. Horiin beeki yoo barakaan hin jiraan, maatii yoo barakaan qabaanne hiikaan qabdu beeki baabaa kee. Asuma maatii hedduu agarta, nam 30n lakkaawamtu barakaan takka keessa hin jiru. Nama lamaa sadii qofa agarta ka barakaa qabu. Barakaan eenyurraayi? Rabbi irraayi subhaanahu wa ta'ala. Qaala Anas, fawallah, Rabbittin isinii kakadha, inna waladii, ilmoon tiyya ta gudeeda kiyyarraa baate, wa waladi waladii, ilmaan ilmaan kiyyaa, odoon ani lubbuun hin du'in nama 100 dabran jedhu. Ilmaan kiyyaa fi ka ilmaan kiyyaa odoon an lubbuun jiru 100 dabranii jedhu. Lakkoofsa nama 100 gahan jedhu. Maatii 100 jedhu. Du'aayii gaafasii abbaa qabeenyaa ta'an ammas. Namni ni eebbisa malee ilmoon abaaru. Ilmoon abaarinaa. Yoo abaaruu teessan hin horinaa. Dhiisa. Maaltu isin dirqisiisa? Hin dhalin. Dhalta adaba godhiite. Eebbisi malee hin abaarin. Laal, ilmoo eebba fuute. وكان من دعائه في السفر، نبين هقا إملا ديما دعاء السفر جني جرا، اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر. نحفظ الدعاء، يا رب cinqii imalarraa sin maganfadha. وكآبة المنظر، ilaalcha hamaa, waan hamtuu argurraa sin maganfadha. وسوء المنقلب، gala hamtuu ilmaanii fi qabeenya keessa jedha. Imalarraa hogga galtu rakkoo maatitti yoo galte, rakkoo qabeenyatti yoo galte, qalbi cabaa beeka. Yaa Rabbi, maatii teenya ta guutuu jirtu, qabeenya keenya ka nagaya qabutti nu galchi. Yaa Rabbi, waan hamtuu nu garsiisin jedhan. Akkana jedhanii kadhatan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Akkas jedhaniin. Hadiisa Jaabir Nabiin maal jee? لا تدعوا على أنفسكم، ufin abaarinaa, mataa keessanuun abaarinaa. Rabbi isin keessaa na haa fuudhu, Rabbi na haa kuchiisu, Rabbi miskiina. Yaa obboleessa, namni yoggaa aaree akka waan nama miidhuu tokkotti gahee, Rabbi isin keessaa na haa galchu, na arguu dide, innilleeni gandaa hunoo nama hundanuma guura, an na arguu dide, Rabbi baadaa beeka. Silaa akka kiyyaa kana ka fuudhani, isin keessaa Rabbi na haa galchu. Yaa akii, uf hin abaarin. لا تدعوا على أنفسكم، lubbuu teeysan hin abaarinaa. ولا تدعوا على أولادكم، ilmaan keeysanis hin abaarinaa. Ilmoon abaarinaa, ilmoon abaarinaa. ولا تدعوا على خدمكم، khaadimalleen abaarinaa. ولا تدعوا على أموالكم، horii keeysan, qabeenyalleen abaarinaa, qabeenyan abaarinaa. Ga'ee Rabbi narraa galee hin abaarin. Maaliif? Yeroo takkaa jira ta du'aayin qeebalamtu Rabbi biraa. Abaarsi ati abaartu kun yeroo sanirra bu'ee wanni kun sitti hayaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa yeroo takkaa jira ta gabrichi waan jeenuma argatu. Ati abaarsa abaarte, yeroo sanii walin dhufe wanni sun ni taate. Ilmaan abaartus kute, ilmaan horii ta'us kute, si abaaree dhabamsa. Namni waa abaaru. Namni waa arrabsu guyyaa qiyaamaa waa shafa'uu hin danda'u jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ragalleef hin dhiyaatanii beeka. Namni waa abaaru shafa'aa ta'uu hin danda'u jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laysa al-mu'minu bixxa'aani wala la'aan. Namni muslimaa tokko xabi'aa isarraa dubbiin nama waraanu, nama jechaan nama waraanaa oolu sanii miti. Wayillee abaaraan oolu namni muslimaa. Hin abaaru. Kanaafuu waa abaaruu amalan godhatina. Joolleen abaarsarratti akka hin guddanne, abaaramaa akka hin guddanne ilmoon abaarinaa. Thalaasu da'waatin mustajaabatun jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Du'aa'iin sadii numa qeebalamte jedhan, kadhaan sadii. Shakkii takka malee. Shakkiin keessa jirtu, laa shakka fiihinna jedhanii bar. Da'watul mazluumi, du'aa'ii nama miidhame, namni roorrifame, miidhame, qabeenya isaa keessatti, lubbuu isaa keessatti, hawaasummaa isaa keessatti miidhame, harka Rabbi dura qabatee abadan Rabbiin qullaan deebisu jedhe. Wa izzatii wa jalaalii la ansurannaki walaw ba'da hiin. Jabeenya kiyya kadhadhe, guyyaa tokko sumaaf hin dirmadha ja'aan namticha harka ol qabe san. Rabbi akkas jee beek, jabeenya kiyyattiin kakadha, guyyaa tokko sii dirmachumaaf hin jiraadha jedhe. Nama miidhamee harka ol qabe du'aayin isaa ni geerara. Wa da'watul musaafir, nama imala jiru haga galutti du'aayin isaa ni qeebalamti. Sadaffaan du'aa'ii haadha fi abbaan ilmoof godhan jedhe. Abaarsiisi akkasuma qeebala. Du'aa'iin ati gooteefis akkasuma gadi. Eebbisi ilmaan kana. Du'aa'ii godhiif. Du'aa'iin tee ati sheekni ilmaan keetiitis sumaa beeka. Owliyaan ilmaan keetiitis sumaa beeka. Abbaa birootti hin barbaadin, abbaan ilmaan keetii suma. Abbaan kee si eebbisa, atis ilmaan kee eebbifta. Akkanuma wal eebbisaa deemnaa beeka. Du'aa'iin tun qeebalamtuudha, ilmoottiin hin kadhatinaa, ilmo irrattiin hin kadhatinaa, kadhadhaaf malee jechuudha. Hin abaarinaa, eebbisaa malee. Abbaan yeroo garii ni dallana, haatillee ni dallanti, kaanii mucaa tokko abaaran, abaarsi sun ni qeebalama. Ganaa mucaa kana olii gad qaban, olii gad qaban, toluu dide. Akka abaarsi isaanii itti qeebalame hin beekan isaan dur. Duruu abaaranii mucaan toluu hin danda'u ganaa. Dubbiin akkasuma deemti. Deebisaa bakka abaarsa sanii du'aayii buusaa. Namni waa abaaraa turtanilleen amma dura yaa Rabbi naa araarami ja'a, du'aayitti jirjiiraa. Abaarsi hiikaa hin qabu. Du'aayiin laa yaruddu alqadara illa du'aa. Wanni qadaraa wajji qabsoo godhuu danda'u takka du'aayiin jirtu jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Du'aayiin wanni isin hin fayyadne jirtu. Nama tokkootu Abdallaa Mubaarakiin dhufee, mucaa kiyya tokkoon mataa na jabaate, caaqqii ta'e, maali malli kiyyaa jedhe. Abdallaa ibn Mubaarak sheeka jabaa beeka. Nama tokko itti dhufee akkana mucaa afaan itti wallaale, malli kiyya maali jeen. Qaala hal da'awta alayhi, takkaa mucaa kana abaartee jeen sheetichi. Qaala na'am, ee abaaree jedhe. Faqaala ibnu Mubaarak anta afsadtahu, mucaa siitu balleesse jeen. Abaarsa ufiifuu inninuu akkaa garan qabu, abaarsa irra dabaltee mucaa siitu balleesse, firraa du'aayii godhiif jedhaniin. Kanaan mataa jabeessee jedhan. Haa ta'u garaan muratinaa, duruun abaaree kiyya kun kuten ji'inaa, gizee hundaa'uu deebinee haa eebbifnu, badala abaarsaa eeyba haa buufnu, arrabni keenya eeyba haa baru, abaarsa akka hin barre. Wahuma hundaa'uu beeyladallee haa ta'u. Maal goota waa abaarta? Kuni tarbiyaa yoo guddisa ilmaan irraayi asirra dhaabbanna yoo Rabbi fedhe. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. قلت سوء ولا.